miseensa maatii mootii addunyaa irratti dhaga'amummaa qabanii fi dhiibbaa uuman keessaadha kan dhalate. Seeraa fi sirnaan guddatee barumsa baratee achiin boodas naamusaan kan guutame akka ta'uu fi mana barnootaa seenuun barachaa jira. Boriitu biyya kan fayyadu biyya sirnaan kan dursu akka ta'uu fi abdiin qananiin gahomsuu irratti argama. Haa ta'u malee abdiin kun hin milkoofne, wanti hundumtiyyuu bakka jirutti dhaabbateera. Balaa tasaa mootii kana mudateen dammaquu hin dandeenye. Of wallaalee erga dammaquu hin dandeenye waggoota 30 ol lakkoofsiseera. Ogeeyyonni fayyaas abdii hin qabu. Guyyoota 3 keessatti ni du'a, nagaan akka boqotuu fi meeshaan lubbuun isaa tursiisu irraa baasuu qabnaa yoo jedhanis gonkumaa hin ta'u, hojii waaqa keessaa hin seenu, mucaa koo irratti gocha akkana hin raawwadhu jechuun kan cichanii abbaan isaa har'a waggoota 20 booda cinaa mucaa isaanii dhaabbachuun ija isaa ilaalaa har'aa borii dammaqa jedhanii eegaa jiru. Keessumaayyuu immoo ogeeyyonni fayyaa ni du'aa wayitaa jedhanitti dammaqee daqiiqaa muraasaa fi erga tureen booda deebi'ee of wallaaluun isaa maatii isaatiifis ta'ee seenaa isaa namoota beekanii fi hundaa fi irra deebiin abdii kan horedha. Abbaan isaa ammayyuu abdii hin kutadhu, mucaan koo irra deebiin dammaqee irree harka koo keessaa ni seenaa jechaa jira. Gaaffiiwwan cidhaa natti eerumii hedduun kan dhiyaatee fi kan hin fudhanne jaalalleen isaas ammas isa obsaan eeggachaa jirti. Bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa kan isiniif hawwinu hordoftotaa fi maatii chaanalii ajaa'ibaa keenya. Seenessa keenya har'aatiin maatii mootii cimaa addunyaa kana keessatti dhalachuun balaa tasaa isa qunnameen waggoota 20 olii fi of wallaalee dammaquu kan hin dandeenye ilaalchisuun waan qindeeffanne qabna. Viidiyoo kanas namoota kaaniif akka qoodan sheerii fi laayikii gochuu hin dagatina. Namoonni haaraa taatanis chaanalii ajaa'ibaa keenyatti makamuun maatummaa keessan cimsadhaa jechaa hanga xumuraatti nu waliin turanii affeerraa keenya kabajaati. Mootiin Alwaalid kan dhalate bara faranjoota 1987tti Saawudii Arabiyaa Riyaad keessattidha. Iddi sanyii isaa yeroo ammaatti biyyatti dursaa kan jiran maatii mootittidha. Maatiin kun addunyaa irratti qabeenyaan kan badhaadhee fi dhiibbaa olaanaa uumuu keessatti dursaan kan eeramanidha. Keessumaa hanga qabeenya isaaniitiin addunyaa dursaa kan jiranidha. Maatiin kun taateewwan addunyaa gurguddoo ispoonsaraa ni taasisa. Qabeenyawwan gatii gurguddaa qabanis abbummaan ni bulcha. Mohammed bin Saawudii irraa kan ka'uu fi hundeeffama Saawudii irraa eegalee gahee olaanaa bahaa kan jiru maatiin kun ammas bulchaa Saawudii fi abbaa murtii hundaati. Mootiin Alwaalid kan dhalate maatii mootii kanarraadha. Abbaan isaa mootii Khalid bin Talal daldalaa bu'aa qabeessadha. Haati isaa Giiftii Jaaziin immoo mucaa Saawudii bin Abdullaaziizidha. Abbaa fi haati kun mucaa isaanii Alwaalid jedhanii maqaa kan baasanii fi yeroo tokkotti addunyaarraa qabeenya isaaniitiin sadarkaa 7ffaa irratti kan qabatan maqaa eessuma isaaniitidha. Guddinni mootii xinnaa kun akkuma ijoollee mootii Arabaa biyyattiidha. Mucaa maatii mootii akkuma ta'etti jireenya qananii addunyaa kanas dhandhamatee guddateera. Umurii guddattummaa isaatti ispoortii fi jaalala olaanaa kan qabu yoo ta'u, keessumaayyuu ispoortii kaaraatee fi bakka guddaa qabaa ture. Alwaalid reefuu waggaa 4tti sanqii gurraacha 2 qabaa ture. Alwaalid umriin isaa waggaa 16 wayitaa ta'utti abbaan isaa mana barumsaa loltummaa Ingilizitti akka makamu ergani. Abbaan isaa mootiin Khalid ilmi isaa leenjii waraanaa kana akka fudhatu kan taasise naamusaa itti gaafatamummaa biyyaalessaa guddaa gara fuulduraatti isa eeguu keessatti bu'aa qabeessa akka ta'uu fi muuxannoo akka argatuufidha. Leenjii waraanaa akkasii kun immoo namoonni itti gaafatamummaa akka qabaatanii fi ofitti amanamummaa qabaatanii akkasumas dhiibbaa akka dandamatan godha. Fedhii fi abdiin mootii Khalid ilmi isaa akkaadaamii waraanaa kana keessa beekumsa jabana kana madaaluu yuunivarsiitii irraa argatee gara fuulduraatti maatii fi biyya isaa eeguu fi hoogganaa Saawudii itti aanu akka ta'u ture. Jireenyi garuu abjuun kun akka dhugoomuu fi waan eeyyamte hin fakkaattu. Bara 2005tti mootiin Alwaalid kan gannaa 18 balaa konkolaataa sukkanneessaan isa mudate. Yeroo balaan kun itti mudate hiriyoota isaa 2 waliin konkolaataa oofaa ture. Mootiin xiqqaa kun
balaa kanaan akka malee miidhamee of wallaaleera. Kan nama ajaa'ibu guyyaa mootichi kun balaa konkolaataa kana irra gahe abbaan isaa duraanuu wanti hamaan wayii tokko itti dhaga'amee ture. Guyyaa baaramaa sanatti ilmi isaanii takkittiin mana akka hin baane gochuun filannoo isaanii ture. Garuu erga mootii xiqqaa sanaa fi hiriyoonni isaa lamaan bashannanaaf akka isaan gadhiisan kadhatanii booda keessi isaanii nannahaa sodaatanii hamaan isaanitti dhaga'amaa ture. Garuu immoo hin hafneef. Egaa akkuma abbaan sodaatetti mootichi balaa hamaan irra gahe of wallaalee dammaquu hin dandeenye. Balaa sana booda sa'aatii muraasaan booda mootichi jalqabaa wayita dammaqu wanti jalqabaa godhee hiriyoota isaa lamaan jaallatu akkam akka jiran gaafachuu ture. Kan nama ajaa'ibu balaa kanaan miidhaan cimaan irra gahus hiriyoonni isaa lamaan garuu miidhaan cimaan irra hin geenye. Oduu kana yommuu dhaga'u baay'ee gammadee miidhama isaa dagatee nageenya hiriyoota isaatii fi Waaqayyoo galateeffate. Garuu wanti baay'ee garaa namaa nyaatu itti aansee ta'e. Mootiin kun of wallaaluu keessaa dammaqee nageenya hiriyoota isaa dhagahee uumaa isaa galateeffatee yeroo kanaan booda osoo hin turin ammas of wallaale. Ergasii waggoota 20 darbanii fi of wallaaluu keessaa kan ture yoo ta'u kutaa yaalaa cimaa yookiin ICU keessaa jira ammas. Yeroo mootiin kun guyyaan miidhaa cimaa irra gahee eegalee garee ogeeyyoota fayyaa Ameerikaa 3 fi Ispeen 1 dabalatee qoratamee hordofamaa jira. Keessumaa ogeeyyoonni fayyaa kunneen dhiigni mataa isaa keessaa dhangala'u dhaabuun baay'ee rakkisaa ture. Carraaqqii fi yaalii guddaa danda'an godhanis mootichi of wallaaluu keessaa dammaquu hin dandeenye. Dhugaa dubbachuuf qorannoo fi hordoffiin booda mootiin kun guyyaan qabu guyyaa 3 akka hin caalle tilmaamamanii ture. Maashiniin lubbuu deeggaru akkuma buqqifameen ilmi isaa hafuurrii fi lubbuun isaa akka boqotuu fi maatii isaatti himan. Karoorri ogeeyyota fayyaa kunneen lubbuun jiraachuun isaa abdiin waan hin jirreef maatiin maashinicha irraa buqqisanii mootiin xiqqaa kun akka boqotuu fi akka walii galaniif ture. Murtoo kana fudhachuun garuu abbaa fi salphaa hin turre. Yeroo sanatti abbaan isaa gaaffilee ogeeyyotaa gaaffiidhaan deebisaa ture. Ani eenyu ta'eeti lubbuu isaa irratti kan hin murteessu jechuun abbaan kun itti dabaluudhaan uumaan lubbuu ilma koo fudhachuu osoo barbaade balaa sanaan akka du'u gochuu danda'a ture jedheera. Uumaan haala dinqii kana keessatti isa tursee isa fayyisuu fi waan hundumaa bakka isaatti deebisuu akka danda'us jaalala abbaa garaa qulqulluu fi amantii cimaa isaa fi ragaa bahuu deebii isaaniif kenneera. Mootiin Alwaalidii akka ogeessonni fayyaa jedhanitti guyyaa 3 keessatti du'uu qaba ture. Haa ta'u malee of wallaaluu keessa dammaquu baatus lubbuun isaa hafuura horattee ammas haftee jirti. Wanti nama ajaa'ibu abbaan isaa dabalatee maatiin isaa abdii hin kutanne. Ilmi isaanii waggaa 20 fi of wallaalee osoo hin dammaqin ture sireerraa akka ka'u ofitti amanamummaa qabu. Waggoota 11 oliif siree hospitaalaa irraa kan ture mootiin Alwaalid fayyaa isaa irratti fooyya'insa guddaa agarsiisuu baatus gara mana maatii isaa Riyaad jirutti geeffameera. Ergasii ogeeyyoonni fayyaa itti ramadamanii hospitaalatti kunuunsi argachaa ture guyyaa guyyaan argachaa jira mana isaaniitti. Waggoota dhiyoositti jijjiirama xixiqqoo tokko tokkos agarsiiseera. Fakkeenyaaf bara 2019 akkoon isaa Reemaa bin Talaal viidiyoo mootichi mataa isaa mirga irraa bitaatti sosochoosuu miidiyaa hawaasaa irratti qoode. Namoota miiliyoonaan lakkaa'aman wal harkaa fuudhanii daddabarsaniiru. Viidiyoon kun namoota du'uu fi lubbuun hafuusaa adda baafachuu fi seenaa isaa eegaa jiranii fi abdii guddaa kan horii ture. Viidiyoon kun erga gadhiifamee waggaa tokkoon booda bara 2020tti akkasuma qubaawwan isaa wayita sosochoosuu suur-sagaleen yookiin viidiyoon gadhiifamee ture. Mootiin kun mallattoowwan abdii kanneen dabalataan guutumaan guututti of wallaaluu keessaa dammaquu baatus siree waggaa 18 fi irra ciisaa turetti waggoota 20 darbanii fi ammas irraa hin buune. Bifa fuulaa fi haala qaamaa isaa irratti umriin akkasumas ulfaatinni isaa akka dabalees nama qaamaan argee fi kan mirkanaa'udha. Ogeeyyoonni fayyaa abdii hin qabu, tajaajilli fayyaa lubbuu fi meeshaan deeggaramu addaan cituu qabaa jedhanii hafuurri isaa akka hin dadhabnee fi har'as lubbuun akka jiraatu kan taasisan abbaa isaa mootii Khaalid bin Taalilidha.
Khalid bin Taalil bin Abdullaaziz Al Saawudii miseensa maatii mootii Saawudii beekamaadha. Mucaa mootii fi hundeessaa Saawudii Arabiyaa Abdullaaziz Al Saawudii kan ta'an namichi kun Saawudii Arabiyaa keessatti sosochiiwwan daldalaa fi tola ooltummaa irratti kan hirmaatanii fi hojiin gaarii isaanii kunis beekamtii fi kabaja guddaa horateeraaf. Garuu immoo ana laalaa hin jedhaniin. Mootiin Khalid waggoota 20 darbanii fi keessumaa yaalii fi kunuunsa mucaa isaanii irratti xiyyeeffachuun uummata isaanii biratti amanamummaa fi jaalala kan argatan abbaa fakkeenyummaa gaariin kan fudhatamanidha. Jireenya dhuunfaa isaanii callisuun dursuu kan filatan Khalid bin Taalil bin Abdullaaziz bakki maatii mootii Saawudii keessatti qaban fayyadamuun sosochiiwwan hawaasaa irratti bal'inaan kan hirmaatan. Hojiin isaanii gaarii kun garuu immoo ifa akka hin taane kan fedhanidha. Namichi bu'aa qabeessa daldalaa kun qabeenya kana horatan beekumsa barumsaanis ta'ee muuxannoon argatan mucaa isaaniitiif dabarsanii yookiin dhaalaan biyya isaas ce'ee addunyaa fi akka oolu taasisuu fi guyyaa dhaloota mucaa isaanii irraa kaasee kunuunsaa turanis duuba irratti garuu balaan tasaa uumame kun abjuu isaanii kana fashaleessee jira. Dhugumadha, isaan ammas mucaan isaanii fayyee siree kanarraa akka bu'u abdii guutuu qabataniiru. Wanti ajaa'ibaa abdii isaanii kana cimsuuf immoo seenaan biraa ni jira. Ollaa Saawudii Arabiyaa Emireetota Arabaa gamtoomanitti seenaan ajaa'ibaa raawwatame tokko mucaa isaanii irratti irra deebiin akka uumamu abdii guutuu qabataniiru. Seenaan Emireetii kun dhugumattuu dhalli namaa abdii akka hin kutanne waan taasisedha. Emireetotatti dubartiin Muniira Abdullaa jedhamtu akkuma mucaa mootii Alwaalid waggootaan dheeraa fi osoo hin dammaqin osoo of hin beekin akka ciiftetti turte ture. Kan nama ajaa'ibsiisu immoo siree hospitaalarraa akka turtu sababiin ta'es balaa konkolaataa isheen mudateen ture. Atoobisiin mana barumsaa tokko konkolaataa isheen konkolaachisaa turte dhahee miidhaa ni geessisa. Yeroo sanatti isheen waliin kan ture mucaan ishee waggaa 4 miidhaan irra gahuu baatus isheen garuu waggoota 27 fi osoo hin dammaqin hospitaala keessaa dabarsiteetti. Ogeeyyiin fayyaas akkuma mootii kanaaf himanitti waa'een ishee dhumateera jedhanii irra deddeebiin himaa turanis wanti yaadame hin himamne. Egaa guyyaa tokkotti seenaa Muniiraa kan dhagahan dursaan biyyattii Mohammed bin Zayed gara Jarman deemtee akka yaalamtuu fi hordoffiin akka taasifamuu fi ajajanii kennu. Jarmanittis damee kanaan ogeeyyoota addaa kan ta'an saayinsii wallaansaa jabanni irraa gaheetti fayyadamuun ni wallaanu. Dhumarrattis waggoota 27 booda dammaqxee of baruu dandeesseetti. Kanaafuu amma gara Emireetota Arabaa gamtoomanitti deebitee sirriitti namoota waliin dubbachuu dandeesseetti. Gara fayyaa guutuutti deebisuufis wallaansa fiiziyooteraappii fudhachaa jirti. Seenaan kun maatii mootii Alwaalidii fi abdii guddaa kan ta'ee fi mucaan isaaniis carraa akkasii akka isaan qunnamuuf kadhachaa jiru. Mootiin Alwaalid hanga har'aatti balaa konkolaataa tasaa of wallaalchiseen duratti dubartii tokko waliin walitti dhufeenya jaalalaa qabu turan. Jaalalleewwan lamaan kunneen waliin jiraachuu fi godoo dhaabbachuuf murteessanii qubeelaa waadaas kaawwatanii ture. Egaa jaalalleen isaa kun of wallaalee dammaquu kan hin dandeenye mootii kana hanga ammaatti abdii osoo hin kutin eegaa kan turte yoo ta'u, gaaffiiwwan natti heerumii dhiirotarraa dhiyaateefii ture fudhachuu diddeetti. Jaalala ijoollummaa ishee jireenya ishee guutuu deebiftee argachuuf waadaa seenuu ishee ni dubbatti. Maatiin ishees abdiin isaanii kan nama gaddisiisudha. Dhimmi mootii Alwaalid seenaa maatii dhuunfaa irraa darbee gaaffiiwwan gurguddoo kan akka wallaansaa, naamusaa fi maallaqaa kaasuusaas hin hafne. Ogeeyyiin fayyaa mootiin kun kanaan booda deebi'ee dammaqee jireenya isaa idilee ni eegala jechuuf abdiin fi carraan jiru baay'ee xiqqaa ta'uusaa walii galaanis maatiin isaa garuu meeshaaleen hafuura isaa deeggaran akka hin dhaabbanne murteessuun isaanii sirrii miti jedhanii kan amananis hedduudha. Gama tokkoon murteen maatii isaa amantaa daangaa hin qabaannee fi abdii ajaa'ibaa qaban irratti kan hundaa'edha. Abbaan isaa mootii Khalid waaqni uumaan osoo barbaade jedhanii kan ibsan namoota baay'ee biratti keessumaa amantaa wal fakkaataa kan qaban biratti deeggarsa argateera. Amantaan kun jireenya eebbifamaa ta'uu ishee fi jireenya dhala addaan kutuu fi murtee uumaa malee ta'uu hin qabu jechuun falmaniiru. Haala kanaan meeshaalee hafuuraa tursan dhaabuun abdii kutachuu fi hojii uumaa keessaa akkasii nutti ilaalamaas jechuun
himaniiru. Gama biraatiin hawaasni ogeeyyiin fayyaa fi kanneen biroo komatanis namni tokko gara dammaquutti deebi'uu fi abdiin kan hin qabaannee fi lubbuun isaa guutumaan guututti meeshaalee irratti kan hundaa'ee fi sadarkaa jireenya uumamaa baay'oolojii irratti dursuun barbaachisaa miti jechuun falmaa jiru. Ilaalcha kanaan waggoottan hedduu fi osoo hin dammaqin siree irra turuun wallaalamaafis ta'ee maatii fi dhiphinaa fi rakkoo uumuu ni danda'a. Dabalataanis hordoffiin yeroo dheeraa kun qabeenya olaanaa kan qisaasessuu fi qabeenyi kun immoo namoota biroo abdii fayyuu qaban kan dukkaneessudha jechuun komachaa jiru. Haalli mootii Alwaalid addunyaa irratti kan isa qofaa miti. Ameerikaa keessatti qofa kutaa wallaansaa olaanaa ICU keessatti namoonni wallaanaman 600 kan ta'an of wallaaluun waggoota dheeraa akka dabarsan qorannoowwan ni agarsiisu. Aadaawwanii fi amantaawwan adda addaa kan kaafne yoo ta'es deebii garaagaraa kan qabanidha. Aadaawwan tokko tokko lubbuuwwan aarsaa kamiinuutiin tursuun akka milkaa'ina guddaatti kan ilaalamu yoo ta'u, kaan biraatti immoo gadadoo wallaansaa cimsuudha jechuunis ni dubbatu. Qabiyyeewwan seeraas biyyarraa biyyatti garaagarummaa ni qabu. Seenaan Muniir Abdallaas yeroo meeqa keessaa al tokko kan uumamu ta'us namoota biroofis barraaq abdii kan uumedha. Haa ta'u malee ogeeyyiin fayyaa akkas osoo jechaa jiranii yeroo dheeraa fi osoo hin dammaqin hafuun deebi'ee dammaquun haala addaa barbaachisaa kan jedhanis hedduudha. Waggaa 20 olii fi osoo hin dammaqin kan ture seenaan mootii Alwaalid bin Khalil bin Talal Al Saudii jireenyi dhala namaa haala salphaa ta'een jijjiiramuu akka danda'uu fi guddummaa mootiinis ta'e qabeenya bal'aa kanaatiin qisaasamuu akka danda'u kan mirkaneessidha. Seenaan isaa gaddaan kan guutame ta'us jaalala maatii daangaa hin qabne, amantaa hin cabne akkasumas abdii horachuu keessa ta'uunis fedhiin dhala namaa jiraachuu fi abdiin guddaan hagam guddaa akka ta'e sirriitti kan agarsiisudha. Cichummaa maatii isaa keessumaayyuu abbaan isaa mootiin Khalid waaqa uumaa irratti amantaan qaban mucaan isaanii guyyaa tokko akka fayyuu abdii qaban addunyaa irratti ijoo dubbitee hafeera. Amanamummaan jaalalleen isaa qabuu fi waggoottan hedduu fi eeguun ishee immoo cimina jaalala ishee ifaan kan calaqqisidha. Seenaa kana maatii fi dhimma dhuunfaa irraa darbee waa'ee hiika jireenyaa, du'aa, amantaa fi saayinsii irratti akkasumas waa'ee wallaansaa fi naamusaa irratti gaaffiiwwan gadi fageenya qaban akka kaafnu nu dirqisiiseera. Addunyaan guutuun seenaa kana kan dhagahan hundi garuu mootiin kun deebi'ee ni dammaqaa, fayyummaa duraa isaatti ni deebi'aa kan jedhu amantaa isaanii baay'ee guddaa fi kadhannaas taasisaa jiru. Eenyutu beeka guyyaa tokko amantaanii fi kadhannaan isaanii kun deebi'ee argatee mootiin Alwaalid dammaqanii maatii isaa waliin makamuu fi carraa kan qaban yoo ta'e milkaa'ina guddaadha. Seenessi keenya har'aatiin waa'ee mootii Saawudii Arabiyaa waggoottan 20 olii fi osoo hin dammaqin ilaalchisuun isiniif dhiyeessine kan hangammaa ture. Chaanalii keenyaan osoo dhiyaatee yookiin beekne kan jettan yoo qabaattan eeruu keessan iddoo yaada kaa'amutti akka nuuf ergitan kabajaan isin gaafanna. Hojiiwwan gaggaarii qabannee akka dhiyaannuufis sabskraayibii fi sheer gochuun chaanalii kanas namoota biraa akka ga'uu fi osoo nu deeggartanii jecha chaanalii keenyaafis namoonni haaraa taatan sabskraayibii gochuun akka nutti makamtan kabajaan isin gaafanna. Bakka jirtanitti nagaa fi jaalala isiniif hawwina.